sani waatak indoo mana gammachuu sa'aatii inni akkana haawwata olii gadi fuudhaa faarsu kana ana gammachuun na dhagamaayu maaliif jennaan bakka injira jireenya kan keessa kophummaan baay'ee bareeda kophummaan baay'ee bareeda jireenya kan keessatti fata jettee jiraatan kasi dhufe deebii gahaa deebisaa kasi tuqaa san caalu tuqaa kasi kabajje kabajaa kasi jaalate jaalataa kasi jibbe jibbaa kasi ta'e ta'aafi sana jettee jiraata ani immoo gammachuu malee waa takka deengadde akkasiin argitan ol fuudhee hiriyaati ya jaaladhe jedhee argufaa ture hin cadhise dubbadhee ummata waan kabajaa isaa qabuuf waan isa jaaladhuuf hin cadhise afaan badaatiin dubbanne hin arrabsine hin xiqqeessine hin qaanessine akkasii jedhee gaafna eenaan jedhee hayyee galatoomu ulfaadhu jedhee akkuma addaa kana ofirraa baase nagaatiyyaan taa'e adda deebitee isiinuu garagali jetteen ka isiin taane naan taatu ka isiin taane naan taanu garagalii qileeseeni jetteen ana sa'aatii sammaatu na dhagame gammachuu kan hin jedhamnetu na dhamee taaptaaf godha namni 200 kun yeroo tokko bicha taaptaafi 500 gara lamaan nam miidhinaafa isanni na aarsee deeme isinillee na aarsinaafa waan isin jaaladhuuf waan isin kabajuuf yeroo tokko bicha taaptaaf naa godha yeroo tokko bicha taaptaaf naa godha isanillee aare isinillee akkanaarree naasnaannaa yaani injiraami aaditi sokke is normaalidha dhiirri dhabamne bar wallahi dhiirri dhabamne ammas taana inni na dhiisne natu dhiise waan ta'eef si jamra ufumaan dhufe ufumaan deeme ufuma gizee dhufus ufumaan dhufe karaanni irra dhufee jira waan inni dhufeeftu jira sababa dhufeef qaba ammas taana ufumaan deeme waan ta'eef isin akkas wallahi na boonsitani wallahi isin jaaladha kasaan billahi booy na godhe yoo akka jaalala keessa yoo yaada dhugaa rabbi booy na godhe yeroo na jaalatalle akkan mana hafarsaa ture yeroo na jaalatalle akkan mana kanaafu dhiira tiyya bichaa barbaada jaarsa kiyya of qofaaf barbaada maaliif jennaan naa walii galee yaadaan ilaalchaan haalaan jaalalaan kabajaan naan gaafa walii galee waan barbaade wallahi ofii filadhee itti fuudha garuu naanuu waliin galle anaa manatti hin bulfanne maal godhuuf gandarra deemeeti nadhiin taanii taan naanne sanatti hin gal kaleessa bayee siimboo jedhanii takka ho'i qabatee natti hin gali akkasuma mataa kiyya gabbuuse kabajatu naan mala nama kana kaleessa kabajaa itti dhaqe haadhaaf abbaa tiyya itti na kenne hin cadhise adhallee fuudhee takka ho'i keessan kiloorosiin akka irna ergite fuudhu malee naan jedhe hayyee haa fuudhu naaf jedhee akka fuudhan dhabne naaf jedhee akka namni ofi ajjeefne ka jedhu ofirraa gabbaase oromooti balleessa qabaan hin balleessite qashtiyoonaan jettan jala kana barreessa yaa balleessaa qabda qashtiyoonaan jettan jala kana barreessa anumaa dhiira tokko isarra faarsu na argitanii beektani suura ma dhiira manxaffadhee anaa faarsu na argitanii beektani mee barreessaa eesitu badii qabatanaan jettan mee qashtiisitu balleessaa qaba dhiira biraa irra faarsitee warinaan jettan na asbaasaa hin deeffadhu jaarsa kiyya hin barbaadu jaarsa kiyya hin barbaadu takkiloorosii keessaa itti ergite suni haa deemtee itti heerumtu isii fuudhi jedhee ofirraa gabbaaseera kalaas maaliif jennaani kaleessa dubartii biraa faarsa adhas dubartii biraa faarsa borus dubartii biraa faarsa ittaaniif dubartii biraa faarsa ana carraa kiyya narra qabe namni niitii isaa naan jedha dhufee nan dubbisu namni qashtiin niitii isaati jedhanii nan dubbisan na kabajan dhiirri feete haga feete yoo na barbaadde haga feete yoo na jaalatte wallahi obbolummaan na dubbisan obbolummaan na kabajan garuu qalbiin isaanii narra isaan jirti garuu isaan dhiirsa qabdeedhanii na kabajan yoo inni karaa bayetti karaa deemetti karaa galutti karaa nyaatutti karaa taa'utti dubartii godhaa deeme qashtiin akkam taatire barnama yaadu tokko barnama nyaatu tokko barnama hojjetu tokko qashtiin maal taatan ummata isiifis yaaduu qabdanii bar hayyee anama dhiira tokko fuudhee asirra isinii faarsa isa maaltu dhagaa hin fidaan suuraa rakkoon qabu ka dhiira fiduure mee fidii faarsinaan jedha fidii faarsi yookiin kabajama keetiin dhiisi akkuma qara kabajjite cadhis immoo
deemee faarsa dhiira biraa. Infidi lubbu la isa ya dan jecha barisana isa ya kokka hotu live goli na gutere ha isa ya dan jecha da barisin infidi nan jetta fidi gara sa gubi nan jettani fidi gara sa gubi qashti nan jettani khalas anif muzayyan hagani dubartii quufee jedhutti ani finni duddaa gara kalas qashti dubartii quufee jira nagee zore deeme dhumti isaa manuma kiyya waan ta'eef mi'a gaduma dhiise kalas dubartii haa quufu jedhe waliin gahee haa quufu ka jedhu ittuma dhiise mi'a isi warra na jaalatan bichaa taaptaale tana 10,000 naa galcha 10,000 kuma kudan mataliki nan jiru ka buna na da fismench nisko finjira gas mata na dukku bujira botan tonna o iti wallahi go ka buna da fisi da bici mata na dukku bujira muti ka badu yartak kai dan fisi bedi Salumari oh itirti ani khalas itti naanti yakkas naan jedhinatille khalas ani dhageeffadha ani ummanni miidiyaa na jaalatan hin kabajaanis na jaalatan inde badatti nan qabani gaariitti na qaban dhufanillee woroon keessan na himtani mucaan kun si horatu mucaan kun dubartoota baay'ee jala deema mucaan kun dubartoota baay'ee jala deema dhiisi qashtii sin horatu mucaan kun dubara baay'ee bira argine naan jettan wallahi wabilla ulfaadha galatoma yoosa isini aaraa ture ani yoosani tish hinaaftota tanniin jedha isini aaraa ture amma dhugaa teessan baree jira dhugaa teessan baree jira ulfaadha galatoma naaf jiraadha waan biraa waan jedhu qabu galatoma hundi keessan galatoma maali yoo jettani namni kamiinuu bada marraa si gorsee gaarii si qaba malee gaarii irraa si gorsee bada si hin qabu maaliifuu boruu bakka yoo ga'e si yaadata waan ta'eef boru iddoo yoo ga'e si yaadata waan ta'eef adda mucaan kun dheengadda hayyee jaarsa kiyya jedhee isin himadhe guyyaa lama oolee hiriyamatiyya faarse ittuma cadhisee kaleessallee qabatee isaa deemuun dhaqee maalirra gootennaan jaalallee irraa na qabee naan jedhe jaalalli maalirraa si qabee na akkana naan jedhe hayya deemi jaalala walii fixaadhee gadi darbe akkuma addaa kana jechuudha adhallee isin mataan gadi garagalii hajaa keen qabu jetteen dhagaye wali botan tunna o ite jirti banna kai buna dafisi jeebici si mama gomi habibti meshwe gomi yalla sin lenda jala ci wallahi nama siita umiti irraa gori bilokodi kanumatu na barraa keessanille kanumatu meeqa kamtu dhiira meeqa kamtu qashtiin nama qabdii laatadha keessan nama gaafatan anaa dumbusheetan anaa buskuutatan ana fungaatana namni bar akka soo qiddaati soqaa bar addan ani isaa hidhamee akka nama jaarsa qabu gela abo rabbi sitta qorrisiisu buna bareedaa isaa daffis jaarsa kee asirratti weegee harkanii hirribaa jaarkaa lammii koo welcome sabboona anoonaan hin jedhi sabboona ari na aarsinaa dhugaa rabbi aarii irra naan dabalina taaftamnaa gela dumbushee aarii irra naan dabalina taaf godha mata namitti nabbitamu na namuftaati ban nabbitamu nagayeera kalaas
nagayee jira kana booda dhiira tokko salaaman gaafadhu akka obboleessa tokkootiin kabajja akka obboleessa tokkootiin jaaladha kalas kana booda jechuudha bas xumuradheera ana faanin bane yoomillee faanin bane kabajama kaleessa qabu san qabaafadhalle kabajama gaafa jaaladhe qabu sani adda gaaf jibbellee kabajama san qabaa maal yoo jettani akkuma gaafa dura jaalala wali dhufne addas jaalaluma yoo adda baane bareeda waan ta'eef kanaafu oromoo ko qashtiin teessan singiliidha qashtiin teessan singiliidha warri isii dubbisuu sodaatanii warri isii dubbisuu sodaatanii jaarsa qabdii maalii keessan namoota garagara gaafataatanii qajeeluma nakkoottaan singiliidha sodaatina kanaaf ta'unatu beeka waan ta'eef fatti firu kanaaf ta'unatu beeka waan ta'eef hin sodaatina koottaa sodaatina ni taaptaap godha namni diddamii kaaganaa kun taaptaapiti yeekun godhannaa guutaa gaas amma tanna dhukkubu jira taaptaap naa godha dhugaa rabbii matanna dhukkubu jira mee yeroo tokko yeroo namni 150 yeroo tokko bichaa gattu qaamee silkii irraa na darbuuf deema sila kompilinkiin qabu taaptaapi kana naa godhaame matana dhukkubu jira guys matana dhukkubu jira taaptaap godha taaptaap naa godha obsituu galatoon falmattuu obsii falmattuu galatoomii hundi keessan meezamuu amma hirribni illee nan qabu maaliif waan aariif hirribni nan qabu min aarii waan ta'eef hirribni nan qabu mataan likkiin hojaan jira deemame kuma godhannaa guutaa wallahi mata nadhaachuu jira kineen illee liqimsu maal yoo jettan kineen illee nyaachuun barbaadu waliif laafi koolii kiyya naa guutime kuma $50 waliif mee $50 laafi koolii naa guutu wallaa allaatti tan argadheen beeku aga taktokii dhufe